akka ganama hirribaa kaanii garaa qullaadhatti buna kana kan dhuunetti himi. Baay'ee isaanii kanaan onneen dhaabbattee kushiinaa namaa keessatti kufanii meeqa du'u jiran. Hayyee lammaffaa akka baqa aduu keessatti illee gadi ba'anii uffata kana bituurra vaayitaamina bitatanii akka of eeggatan vaayitaamin D baqa waa baay'eetu jira gatii ta'eef bakka dawaa maadaatii bitanillee vaayitaamina yoo fudhatan vaayitaamina baay'ee jira kana gorsi. Kuno social media irratti ji'a 4 jaanii gadhiisan arabni ji'a 4 nu bira hojjette jaanii waggaa 5 ilmaan isaanii lakkuu guddistee jechuudha. Waggaa 5 guutuu gaafa isii onneen dhaabbattee kuftu mana isaan kushiinaa isaanii keessatti yaamanii gisee dhaban isii ciisu jirtu arganii ambulaansii yaaman fuudhanii hospitaala geessanii giseenii fi akka isiin du'uuf deemtu arganu. Baqa warra hospitaalaatti waggaa ji'a 4 nu bira hojjettee isiin beeynu jaaniin kan ilmaan isaanii lakkuu laffaatee guddisteef. Nama copy link share godha guys share gocha obboloota keessanii onto jedhamaanu. Nama hospitaala keessa qulqulleessu nama Oromootu footoo kaafadhaa jennaan hin loleen jechuudha namichi. Gisee isiin duutu harku waraqaa paaspoora dulloomee qabdii waraqaa hin qabdu jaartii isaa dawwalee paaspoora fidii jedheen. Gisee fiddu baqa achumatti ji'a 4 nu bira hojjettee hin beeynu bakka irraa dhuftee hin beeynu jaanii isaan gatanii deemu kaan jechuudha. Mucaan sun footoo waraqaan qabdu mucaan isaan baragaa foggaash noo jettu. Waraqaan qabdu. What? Waraqaan qabdu ID'n qabdu garuu firoota isiitu ergasii imbaasiidhaan biyya galche. Biyya eessaati kun? Dubaayumatti. እና mucaan sun namoota fooloo baay'ee qabutti footoo isii gisee arganu mucaa tokko gadhiisen beekanii ji'a 4 hojjettee warri waan maallaqa hin arginii fi isii gatanii jedhee footoo isii gadhiise. Isiin ammoo waggaa 5 hojjette mana san keessa. Ergasii baqa ammaan tana waan takka malee miilaan deemaa dhuftee sababa jechuudha koffiidhaatti onneen isii dhaabbattee onneedhaan duutee jaan waraqaa isii irrattillee jechuudha. Micoo isiin gwaaddenyaatiyyee jechuudha. Rabbi rahmataa godhuufi. Viidiyoon isaa hin jira Facebook irra maqaan isaa Mubee maalii jedhama. An Facebook irratti argee ture. Garuu kaleessa na bira oolte gwaaddenyaan isii jechuudha. Mana beeksisabaa hojjenna. Mee namoonni asirratti argitan kana jirtu namoonni isin bira ga'ee jira wanti kun viidiyoon kun siimee keessaa yoona erguu dandeessan. Mubee baaduu maqaan isaa mucattiin galtee jirti amma awwaalamtee jirti already. Jechuun mucaan kun asitti akkas taate taanaan yoom akka isheen galtee maal akka ta'e keezii ishee waan tokko tun baramiin ilaalee tokkostiin warri ajimaan hin beekan jechuudha. Obboleeyyan siifaa jaarsa siifaatu ajimaan jira baqa isaaniitu galche. Kanaaf himannaa waan tokkotti banuu hin dandeenye gaafa jarra akkasiin jedhanii gashan idda jaarsi ishee as jiraateeti. Irratti waraqaarra hin jira bar akka onneen isii dhaabbattee hufte jechuudha. Ammas isaan sodaatanii waan isii waraqaa hin qabneef seerri nu gaafata jaanii akkas galchuun dhaban. Baay'ee nama gaddisiisa.
Tanaafu namni tokko madaamin fira keenya madaamin baay'ee na jaalatte akka haadhatii yaati warri ja'an jechuudha. Madaamin sin jaalattu soba madaamin gaafa ati fayyaa qabdu si jaalatti gaafa fayyaa qabdu dhaabbadhu hojjedhu of eegi vitamina bitadhu buna dhiisii nyaata nyaadhu dalagaa isii dura siitu dursa jechuudha. Okay. Ati yoo baate kosirriitti vitamina akkamitti maal akka ta'e himi. Innaa irra deebi'iiti vitamina akkamitti akka ta'e gorsa keessirriitti itti wantoo jedhi ijoolleen dhodhu. Fakkeenyaaf aduu keessatti gadi hin baanu jechuudha. Sooyyee nuti warri mana namaa keessa hojjetan jechuudha. Siigalee aduun qaama namaatiif barbaachisaadha. Okay. Tanaafu vitamin D fudhadha. Akka bakka aduu isiniif bu'u. Akka qaamni keenya nu bareedu yoo feetan vitamina omega 3 jedhamutu jira jechuudha. Okay. Dirhama 200 biran kutu maadaatiin fuula keessanitti hin baatu hin bareedanii maal nam qurxummii bakka qurxummii isinii bu'aa jechuudha sun. Okay. Zayitii qurxummii gatii ta'eef yeroo hunda qurxummii hin nyaatanii yoo ta'e namni qurxummii hin jaalanne hin jira kan waa irraanfatu akkasitti of qaqqabaan isin jechuu barbaade. Faamiliin keessanillee gisee isin fayyaa qabdan isin jaalatan yoo fayyaa dhabdanii galtan namni tokko jechuudha maal nu gooti kajoo hin jiru ka rakkatteetti galte sallaalan malee kasan dura hojjette namni yaadatu hin jiru jechuudha. Ati haadhateetiif yoonii fi isin dhukkubsattee maallaqa ergite obboleettii teeta maallaqa baastee dawaa bitteef mitu sirra kabajaa qabaa jechuudha. Ati maallaqa ergite malee dawaa bittee isiidhaan hin kunuunsine jechuudha. Okay. Tanaafu yoo ofiif jiraatte ilmaan keetiif jiraattaa faamilii keetiif jiraattaa dhaabbattee dalagattaa. Namni hundinuu gisee ati fayyaa qabdu si fadhanii fayyaa teet irratti gad dhaabbadhuun jedha. Ijoollee keenya kan ganama ija bananne jedhee hirriiba irraa ka'anii hojii xumuruuf jecha nuskafee dhuganii jechuudha. Nuskafeen onnee dhaaban mataa kiyyarraa utaa akka jedhe. Okay. Ana maantanaan dhiise waa'ee isaa baree jechuudha. Kan ajjeese shamarran keenya shamarran biyya Arabaa kulaadiitiitti fidee maadaatii fuulatti kaleen isii fiil taateef bishaan hin dhugan gizeeniif jechuudha. Nuskafee dhugan. Bishaan hin dhuganii nyaata nama cufaa ichumaan hojii eegalanii gisee isaan gattaan aramni isaan yaaman gisee beelaanii nyaachuu jedhanii bakka sambooda hin dagatanii misaa isaanii hin dagatanii. Tanaafu of eeggadhaadhaan isiniin jedha obboleeyyan. Vitamina farmaasiidhaa bitadhaa. Applicationii warraa xalabatan as keessa baay'eetu jira. Xalabaatii jira kan farmaasii yoo barbaaddan. Karaa baqawaa hundaa karaa Arabaatiin illee mirga keessan beekaa jiraadhaadhaan isiniin jechuu barbaada. Warri seeraan biyyarraa dhuftan. Google irratti search yoo gootan afaan Oromootiin illee hin jira dubbifattanii mirga keessan beekuun. Akkanaan tisooyi. Sorry, obboleettii koo dhugaa baay'ee galatoomii giftii koo yaada bareedaa kanaaf hin callisin jedhee si dhaggeeffachaa ture. Ammallee bareedaa shi'anniidha kaansarii nama qabsiisaa jechuudha. Okay. Of eeggadha itti himi sooyyee kana kan faa bakka barsiisuun baay'ee barbaachisaadha shamarran. Akkasitti baay'ee hubazeedhaati dhugaa baay'ee cimtuudha. Ilaa'anii dubartoota akka kee shamarran akka kee argachuu kootti baay'een gammada. Maaliif warningii naa kenne copy link godha please. Copy link godha. Please copy link godha.
warning kenne video kana badi. Okay. Please copy link wala namni torbaatami shanas jala jirtani dhuga utama waan shin haasofte kana afaan amaariffaatiin ta'utu afaan oromaatiin ta'eti nama kumaatami meeqa kan ilaalu chala wanti kuni yeroo baay'ee alirraati dubbadheera vitamin D qaama keenya barbaachisaadha omega 3 especially warroonni mana keessa taa'aa ooltan warroonni mana keessaati gadi baane qilleensi isin agarre aduun isin argine baay'ee gadheedha jechuudha ammarratti dhukkuba akkasiidha kan baay'ataa jiru especially naannoo biyya kana keessatti jechuudha uffata kanaaf adara vitamina kana fudhadhaa isin jettu obboleettiin keenya gorsa bareedaadha kan isheen fiddee fakkeenya obboleettiin keenya tokko maal akka isheen taate ganama afaan duwwaa buna dhugiinaanis kaffeedha kan jiru isan dhugiinaa yeroo baay'ee ijoolleen hedduun niskaaffee jogii tokkodha kan isin dhugdan waan gurguddaa tokkotti dhugdu inni moomaayini bakka hin bartanii akka inni sirriitti si wantoo jedhee hojii fidha inni onnee keessaniif gaarii miti qaama keessaniif illee gaarii miti inni garaacha namaaf illee gaarii miti maaliif wanta o'aa tokko ganama afaan duwwaa gaafa waan tokko dhugdan sirrii miti beektu kanaaf qorichi illee gaafa daawaan isin kennamu nyaata booda jedhama. Ciree booda jedhama jechuun akka isin miineef isin galee isin immoo danfanis kaaffee kan danfa kana dhugdanii kan isin hojii eegaltanii egaa obboleettiin keenya lubbuu ishee darbeera already akka isheen galtee biyyatti owwaalamteettidha kan obboleettiin keenya kuni nutti himte kanaaf of eeggannoo godhaa ofitti deebi'aa of jaalladhaa of kunuunsaa dhugaadha namni hundumtuu waan nama dhibu namni hundumtuu gaafatti fayyaa qabdus jaallata aan abbaa obbolaa hiriyaa namni hundumtuu biyya kana an arge baay'een beekaa biyyoota garaagaraa argeera biyyoota arbaa garaagaraa waggaa 5 waggaa 10 waggaa 20 yoo hojjette ati dhibamtee jennaan waggaa 20 ijoollee keenya guddiste jedhanii si wantoon jedhan biyya keetti galta dhukkuba kee fudhatte yoo duute immoo reeffa kee gala amma waan baay'ee argaa jirra bar dhugaa ijoollee baay'ee argaa jirtu ta'e isheen tokko yaggaa darbee eessadha turkiittidha kan isheen deemtee duute jedhame agartanii ijoolleen keenya biyya garagaraatti baay'ee rakasa beektu dhugaa amma dhaga'uu keessa baaneetu yooma du'anii argina yoo just bakka waaqayyo nama jannataa si haa godhu minaamin rest and peace inni barreessine bara darbar normally goone fudhannee jira maaliif akkamittiin maal taate dhukkubaa ture eessa turte mucaa eessaadha waggaa meeqa hojjette yoom idda dhufte maatii ishee hojii wal agaartu turte maal waan jedhu odeeffannoon qabnu by the way kun mirga keenya akka ta'e beektu kana gaafannee Dubai dataanaan imbasii Abu Dhabi gaafannee nama akkas duuteetti kana information qabdu mucaan kun waggaa meeqa turte jennee gaafachuu akka dandeenyu beektu hin dandeessu bar maaliif qaama keessan gatii isheen taateef jechaadha namni sun qaama keessan gatii ta'eef amma ijoolleen keenya waraqaatiin jiraachuun waan inni qabu difference inni qabu waan baay'ee fasni galatti fakkaatu maaliif tokko kalli walli akkuma maqaasa kalli walli dabaq dhuga of eeggannoo godha adara akka dhuftanii inni dura maallaqa tun ta'in waraqaan keessan hojjetamu gaafa waraqaa keessan qabdan sana waan baay'ee of beektu jecha eessa akka jirtan eenyu akkasin fide yoom akka kaatan yoom akka deebitan Senegalii mootummaan biyya kanaa sin beekachaadha mootummaan biyyaa moo gaafa sin dhufta paaspoortii keessan irra rukutame yoom akkasin biyyaa baatan guyyaan isaa barreeffamee jirachaadha agartanii akka gowwaatti hin ilaalina ofirra kasiisina ofitti deebi'a kan duwwaan muumini ani amma fakkeenyaaf midijjaa jiraami ani ijoollee mana kootti nan hima yeroo hundaa ijoollee kootti nan hima midijjaan jira midijjaan iddootti waa bisheessitan jechaadha waan maan qorqoraa yookiin utuun gaazee isinitti agarsiise baay'ee natti tola waan harka qabu waan akkas qabatamu distii yookiin maxbashaa dheeraa maaliif isa fuulduraarra keessa isa dudduubarra keessa ni hojjettanii ariifattanii gaafa si achi dabartanii inni kun isinitti galagalaa bar isinitti galabbaxama dhugaa ijoollee mucaa tokkoon argee
harkishee gubatee luktishee asii gadi gubatee argin. Annama lamaffaan argin maal taateennan shaarpii akkas tuffadheen ture ganama shaayituun danfisuuni wantoota sanatti rarra'ee narratti naqee jette. Oolchuuf harkaan kaasuuf akkatti irratti galagalee. Kanaan immoo mucaa xinnoo qabdee jirti. Mucaa xinnoo ishee dhukkubfatu qabdee jirti. Naannoo saaraa moolii kanatti argin baay'een gadde. Waan akkasii yoo jiraate mijja ishee fuulduraatuun ta'in ishee dudduubaatti yoo fayyadamtanii at least tokkoffaa isin gubu. Akkasumini isa lammaffaa irratti. Isa fuuldura nutti danqabna. Isa keessoo jiru irratti. Isa keessoo jiru irratti maal fayyadamtanii yoo dhangala'e isitti qulqulleessa. Yoo miila keessanitti dhangala'e garuu maali faayidaansa? Maaliif yeroo hundaa akkas gootu? Dhugaa anama baay'een aara mana kana keessaa isa guddaa kan hin dheekkamu ijoollee mana kanaatti fuuldura gaafa godhanii arganan dheekkamu maaliif? Namni yoo saawwame itti galagalaa beektaa akkas gaafa ittu akkasitti galagala. Inni lammaffaa jechuudha. Kan mana xarrabaa jiran hin jiraamti gizeeniif araboota waliin deemanii moola kana keessa deeman. Araboonni hin taanii miti. Isaan maaliif akka gaardiitti hin dhaabbatinaadha. Anis dadhabeen jira madaan beelee jedhiti dubbadhu ati malee kan isatti nimin isa beeku isatti nimin anis akkasitti nimu maaliif beektaa? Dhaabbattee adheeddu dhaabbattu. Gizee isaan nyaatan haa daa'ima kursiitu jira Ani waan an ta'esitti ani food court dhaqe ijoolleen koo nyaataa jiru teenyee jira hundi keenya iyyuu si galee hin dhaabbatti bareedduu koo taa'in jedheen na dhaga'u dide qushbannaa teennan sattitti na ilaal taa'iin jedheen. Bakka taa'in jedhee niitiin akkatti ofirra galagaltee na ilaalte. Si galee isaantu kana ani ijoolleetti hima miti. Namoonni dallaalonni ijoollee kana fidan isaantu dhaga'uun qaba malee ijoolleen eessatti beekti kan. Ijoollee nama taa'ee waan sodaachisan kaa. Maaliif no ilaa na dhaggeeffadhu. Kuni ijoolleen keenya biyyaa yaatee dhuftu waa tokko hin beektu. Si galee orma dhalle utuu anallee ta'e anillee nan dhaabbadhaa bara habiibti anillee nan dhaabbadhu miti tu shaamaa qabee dhaabbadhu takkatti dhaabbadheen shaamaa qabaaf dhugaa waaqa. You know what? Nama na fidee natti muu qaba nama fideetti muu qaba namni fideetti muu qaba bal. Warroonni nama fidan kuni special ijoollee shamarranii gaafa fidan erga isheetti himanii yoo isaan dhaqanii taa'anii ijoollee taasisaa jira taanani. Amma darabee iddootti itti nyaatu jira beektaa dura yookiin isaan nyaatan yookiin ijoollee xixinnoo nyaate gaafa ijoollee xixinnoo nyaatattillee teessee nyaatte maal tokko garuu kuma fi duukaa ijoollee duukaa mirga isheetti immoo qabdi yoo mana namaa dhatte taa'ii maa jechuudha namni na kabaje duraan dursee mataasaa ijoollee kana kan inni kabajuu qabu amma garuu ijoollee keenya warra biyyaa nama guurutu warra biiroo qabutu wanta kanatti himuu qaba. Maal jedhee mirga isaanii yoo mana namaa deemtan hin dhaabbatinaa taa'a. Ijoollee xixinnoo yoo haasofsiistu ta'e immoo ijoollee kana wajjin namni ijoollee haasofsiisu ijoollee wajjin deemamini. Ijoollee yoo teesse taa'ii. Ijoollee yoo deemte gadi baate gadi ba'ii. Maaliif ijoollee keenyaan taa'ee mirga kudhan nan taa'etti. Kayyootti maal taa'edha miraatti isheetti akkaataa dubbiitti manii sirriitti bareechanii ijoollee dheedde yoo ta'e. Ijoollee si jalaa waa qabachuu dandeessi. Elektiriikii qabatti bishaan keessa dhiqni. Ijoolleen biyya kana balaadha. Duukaa deemiidhaan akka elektiriika hin qabanne afaan isaanii keessa callee akka hin keenye akka kanan goone adara. Ijoolleen kun akka lubbuun isaanii harkatti hin baane of eeggadhu jettee ijoollee kana gorsiti. Sa'aatii kee gaafa ga'ummoo nyaata kee nyaadhu, qursii kee nyaadhu, misaa kee nyaadhu, baata kee nyaadhu, bishaan kee immoo dhugi. Yoo ijoolleen illee rakkisu ta'e mana fincaanii gaafa dhattuu mana fincaanii dhaqa jedhiti maatiitti ijoollee kenniti mana fincaanii dhaqetti. Ani ijoollee mataan isaanii please dhugaa ishee kana laa sirriitti na caqasaa. Har'aa kaasaati ijoollee keenya meemmee ijoollee keenya bakkeetti agartan yookiin immoo ijoollee keenya mana namaa hojjetanii ijoollee xixinnoo kunuunsan mataa isaanii yookiin isaan bira darbaa foolii jedha mataan isaanii. Ani ijoollee baay'een gaafate maaliifiin jedhan anamma ijoollee fuudheen deemamini bareedduu koo maaliifi.
maaliifin jedhan maaliifi gaafan jedhu yooni dhiqachuuf ollite balbala natti sumu wayte maaliif sitti tubennaan mucaan ka'ee ribaa mucaan si barbaada mucaan kana godhaa mucaa kottu qabii jedhu itti kanaaf utuu sirriitti hin dhiqatiin utuu mataan kun irratti hin qooriin ka'aa itti ilaa dhaggeeffadhu inni kun balleessaadha dadhabina isheeti maaliif jedhee natti hime galgala mucaan kun maatii bira bulaami maatii bira gaafa bulu galgala sana isheen mataa ishee muccichi gootee miiccattee ani hin jaalladhu sababi mullichi gootee miiccattee tsiddatti gootee miiccattee mataa ishee gonogorattee sirreessachuu dandeessu hin dandeessi halkan bilbilaan malee bitii hattaa kana laa dubbiin thank you so much afaan qorra fudhattetti kana galgala mataa ishee illee miiccattee laa ijoollee dheedhitaana galgala mataa ishee miiccattee maalittee tsiddatti gootee maal jettee mina galgala intarneetii laalti guyyaa ijoollee niitiin hin keessu kun walitti dhufu kanaaf galgala mataa isaanii akka isaan xixeeffachuu danda'ani guyyaa immoo akka isaanitti ijoollee eegani yoo taa'u qaban ta'anii akka isaan kana anatu barsiisa miti bareedu kana warra biyyaa isaan filetu isaan barsiisa an mirga isaanii itti mirga ijoolleen itti kun hojii dallaalaa warra biyyaa fidanii itti manii gorsanii gashuu akkaataa isaanitti dhiqatan amma arabni tokko badaa yoo jiraatellee jechuudha yoo nyaata isaan dhorgatanillee yoo damooza isaan dhorgatanillee mirgi isaanii akka jiru akka beekan kana faa atinarrallee hin beektaa kana faa gorsi jechuudha ijoolleen keenya hin beekan kan damooza malee waggaa baay'ee hojjetanii jira gasii ta'eef. Ilaa dhaggeeffadhu kana isa kana ijoollee warra bakkee hojjetanitti warra keessa hojjetanitti itti himna. Garuu ammas inni kuni warri fidanii hojii gashan kuni warri fidanii warri nama fidanii hojii nama gashan kuni okay itti dhufte fakkaata maadaam ishee warroonni isin fidanii hojii isin gashan kuni isin duukaa bu'uun dirqama isaaniiti. Malee lik gaafati kontraata kee fixxee iddoo biraa jijjiirrachuu fettu koomishiniif duwwaa nama barbaadu yoo ta'e kun sirrii miti bakka itti gaafatamummaa fudhachuu jechuun itti gaafatamummaan namni kamuun fudhatu hamma dhumaatti kan inni itti gaafatamummaa fudhachuu qabu yeroof qofa miti isheetti kan isinitti mu barbaada. Kanaaf ijoollee gorsuun kan mataa keessanidha. Amma ijoollee tokko hin dhiqatan dafqa jedhu. Doodiraantii akka isaan bitatan itti himaa. Sirriitti akka isaan of qaban itti himaa. Akka isaan maallaqa qabatan itti himaa. Yeroo yerootti birrii irraan kutiinaa. Bakka waggaa lama turteemi paaspoortii ishee qabdeen cinqiiniin. Yoo birrii kaffalte malee hin deemtu jedhiina. Dhugaa bakka jireenyi isaanii cinqii agartanii warri biyyaa dhuftan immoo kanaaf dhufte yoo ta'e kana hunduma baraa qottaa ispeeshaal amma warra dhuftanii binaasaa jiran mana warra as keessaa tunte warra as keessaa gaa'es maastarsii qabdan mase baay'ee waan baay'ee beektu na caalaa beektu waan baay'ee isinii galee kanaaf adara obbolaa koo warroonni obboloota keessan fidachuu barbaadanii bakka faa billichettee duwwaa jiraattaan jedhanii faa billichettee jiraachuu dandeessi garuu duraan durseetee tattaafachuun dirqama isheeti jechaadha. Dirqama isa kanatti akka fooqiisaa akka konkolaataan isaa bareedu akka mana waliin bareedanii akkasitti fuulli keessatti tolee miti jireenya akkas miti jireenyi fuula qofaatiin hin madaalamu gatii ta'eef. Adara dhugaa of jaalladhaa ofitti deebi'aa of dhaggeeffadhaa humna keessaniin jiraadhaa. Hayyee galatoomii sooyyee habibti. Bakka yeroo biraan natti deebisa. Oloo deebisi garuu. Si deebisi. Tun ta'e viitaaminiidha. Qaama keessan gargaara jechaadha. Fudhadhaa isiniin jechuun gorsa obboleettii kooti gorsa kootiillee dhugaa obboleettiin akkasii galatooma dhugaa hamma qoricha maadiyaatii bitattanii qoricha isa kanatu bittaniiti qorichi kun baay'ee
bareedaadha sin gargaara siniin jechuun barbaada kun ergaa isheedha afaan duwwaa buna hin dhugiinaa iskaffeen dhugiinaa siniin jetti ganamaan kaatanii achi nafuun danda'ama ammallee qilleensi isaa bareedaadha bulluqa keessallee of eeggannoo godhaa waanuma xinnoo isheellee qammasaa siniin jetti kanarraan kan qulqullina keessan eegaa of dhiqaa of kunuunsaa yeroo ofiitii kennaa jireenya keessanii fi siniin jechuun barbaada kam jirtu Noora fayyaadha jirtu laayibiran jirti እና isheen kun gorsa kooti kanarraa kanaaf immoo humna keessanii jiraachuun waan dandeessanii jiraachuun kun namummaadha maaliif bor namni iddoo ga'u qaba barbaadu jira hundi keessaniyyuu bor waa hunda waan guddaa fuuldura keessan jira bor kanaan godhadhaa yoo waaqayyo jedhe barageer kanaan godha jettanii hundi keessan karoora mataa keessanii qabdu karoorri keessan kan inni milkaa'u immoo fedhii keenya hedduu dhiisuu qabna karoora keenya raawwachiisuuf fedhii baay'ee waan nu barbaachisu baay'ee dhiisuu qabna malee karoora keenya wajjin wal arguu hin dandeenyu jechaadha. Isin galee fedhiin keenya baay'atee jennaan karoora keenya nu jalaati danqa nu jalaa cufa karaatti nu jalaati hambisa kaayyoo malee nu hambisa harka qullaa nu hambisa. Isin galee nama salphisaa jechaadha qullaa nu dhaaba humna keenyaan jiraachuun garuu yeroo hundaa akkasin of jaallatan isin godha akkasin of hin boontan isin godha akkasin of jaallatan akkasin of hin boontan isin godha maaliif humna keessan hin jiraattu gatii ta'eef namni waa barbaada jechuu danda'a namaaf hin jiraatina leave about somebody dhiisi waa'ee namaaf jiraatamee kan jiraattu ofii kee jiraatta kan ilaaltee jiraattu immoo rabbii waaqayyoon ilaaltee kanatti jiraattu yeroo hundaa akkas gaafa jettu waan guddaa tokko jira waa guddaa waan ijaan arguu hin dandeenye tokko si galee uumaa kee sodaatteetu hojii kee hojjechaa jiraachuudha live your life taargeetii kee achiif kanatti gootu sammuu qulqulluutiin yoo kaatedha nama tokko agartanii ganamaan isa ka'e arrabsuu jalqaba ganamaan isa ka'e abaarsa jalqaba abaarsa dhiisaa yeroo isa kamiif maaliif waan jijjiiramu jira taanaan meemmee waan tokkitti ishee waan jijjiiramu jiru walirratti ka'uuti an ispeeshaalii bara si'ana namoonni baay'een akka qulqulluutti of ilaaltu kaattuufaa qabdu asas jalaati billaacha የእውነት በጣም ነው የማዝነው ስፔሻሊ ነሞት ዋቀዮ ጴንጤ ወረፉን ጀተን ባየ ነመቀድሲስቱ ቁልቁሉ ሁንዲ keessan namni tokko nyaara isaa akkas godhe waan tokko agartaniinna በኢየሱስ waa yaadi keessa ilaamee cimbilaachuun mi'oolqoo jechuun fuulli keessan irraati eenyummaa keessan kaleessaa buqqaa beektu cimbil namoota beektu namoota hattoota yookiin waan tokko gaafa waa uffatan jechaadha isin galee kavarii fuula isaanii baay'ee hidhu kavarii ta'a dhokataadha jechaadha የተደበቀ ማንነት eenyummaa dhokataa dhugaa nan hiike kana lakkatti namni na beekatuun kan uffadhe qacimbili inni dhokataan sun gaafa sinirraa ba'u garuu eenyummaa keessan isa sirriitti gadi sin baasaa jechaadha. Dhugaa namni akka namaatti guutuu miti nama hundumtu hir'uudha. No one, nobody is perfect. Hundumtu hir'u anis hooyyedha akka kootti waa baay'ee waan na hir'atee jira. Guutuu miti. Annama badii hedduun qaba. Badii koo garuu isaan har'a ga'eera jechaadha. Sinii gane gaaf tokkoon komentii ma tokkoon gaaf tokkoon
ቀሚሲ ገባባት እኮን ፋርፈና አፋን ኦሮሞ ጀድ መዝሙር ጀድ ይቻል በጌታ በኢየሱስ ስም ኮሜንቲ ባየን ቆፈዱጋ ኡፈተ ገባባን ኡፈተ ገባባ ኡፈደን ፋርፈና ፋርፈደ ኩኖ ቲክቶክ መጋና ረጅራጆ አስሞ ጀለጅራ ኮሜንቲ أما فارفنا كوني في وانتم كوالدو كاديما وياهم كوني مالي ما أشي بودين أكيني نموتا كومنتي كنا بودين أكيلالي أنا سنا ما ميرة أكيني لالي كاني سو بولتين كيسان فيجي جدي فيجي دي تشيكا بني بقولي لالت سويه أني لالي نو كوفي أكرتني أكس نمجافدو أفور إنيو نغرسي سادا ها tarii sirrii ta'uu dhiisuu danda'a. Akkaataan itti godhame garuu sirrii miti jechaadha. Inni maraate silaayyuu maraate. Isa maraatu sana caalutu namanni buure kanan na dhibe. Dogoggora xiqqoo barbaanne. Baga waaqayyo akka namaan ta'in bagara waaqayyo akka keessan hin ta'in. namoonni baay'ee karaa namaadha kan isin caccabaa jirtan wal caccabsaa jirtan wal daakaa jirtan isinii galee yoonat namoonni akkasii sirriitti wangeelli isiniin galle ana obboleettii yoo barreessite keessaan dhattee barre hamma beektu caaltee tataanaan an irran jira jettee yoo yaadde keessaan dhattee barreessitee fi ilaa obboleettii ilaa kana jettee gaafa barsiistu yookiin bilbiltee fi so nice sirri madaalawa isinii galee baay'ee nama gaddisiisa bata maaliin wal balleessinu warkan baay'atee jiru maaliin wal balleessinaa Dadina kabda please. Has the cleaning power of 3 levels of the competition. Tuga kejette. Copy link gola. Blo Anthony na tagarsi copy link gola. Na mali wal ballesinu. Eenyu si warri qulqulloonni meemme kotta tarregala barreeffama ana jedhi barreessi. Ana kan namni mudaan qabne kan jettu kottu barreessi. Lakkoofsa tokko barreessi gal. Eenyu meemme barreessa. Eenyu namoonni mudaan qabne eenyu lasini. Asirra warra jirtan namoonni mudaan qabne. Namoonni mudaan qabne. Namoonni nama taajjabuuf ani gaadha namoonni jettanii iddoo leebilii sana roof keessanii kottaan haasofna. Warroonni koochoo xixinnoo jiraate bartan. Namni gaafa kawwatu gootanii karaarra nama jajjallistan kottaa. Guys. Ani baay'ee hin gaddaa. Baay'ee nama gaddisiisa. Ammas yaada buleettii keenya sana achumaan goolamneetu waan tokko jechuun barbaada waa'ee waldoota kiristaanaa afaan Oromoo United Arab Emirates keessa jiran hunda keessaniif hin dhaamsa qaba. Isinii galee share godhaa waliin gaa warri kan immoo waraabaa kaa'aafi. Waldoota afaan Oromoo UAE keessa jirtaniif dhaamsan qaba. Dhaamsa isinii qabaa jechaadha. Waldoota Abu Dhabii jirtu. Sharjah jirtu. Isinii galee muraasa jechaadha. Oromoon hedduutu biyya kana keessa jira hedduu baay'eedha. Waaqayyoof galatu baay'eenneer namatti tola. Waldaan afaan Oromoos karaa garaagaraa babal'ataa jira jechaadha akkuma kana. Share godhaa. Ala. Wayii baatanii. Live irra jira. Nyaata